Subscribe to my channel. Guyyaa harka fuuneef galmeessitan maatiiwwan boruufantii fi bagana gara boruufantii itti deebitanii tiitoriyaalii kanarratti wanti ilaallu viidiyoo kanarratti appilikeeshinii salphaa ta'e kan Laravelii beezikii isaa fi advaansdii isaa nu hubachiisuu danda'u fuul aappii kan ta'e tokko waliin ilaallaa. Jalqabaa kaafnee hanga dhumaa innis maal jedhama? Kontaakt app jedhama. Kontaakt aappii kanarratti wanti hojjennu maal inni nama piroofaayilii isaa fakkeenyaaf akkuma lakkoofsa bilbilaa isaa qaban daataa kanneen qabachaa deemnaa jechuudha. Asirratti haala salphaa ta'een jalqaba irratti maal hojjenna kan jedhu waliin ilaalaa deemnaa. Jalqabaa kaafnee hanga dhumaa waliin ilaalla. Warroonni boruufantii bidhaaf haaraa taatan boruufantii subscribe gochuu hin dagatinaa, akkasuma like share gochuus hin dagatinaa isiniin jedha. Adda janeen jedhama. Hanga dhumaatti waliin turra. Jalqaba irratti piroojeektii keenya kana maal laallaa diimoo isaa ilaallu. Fakkeenyaaf maal jedha username paaswoordii galchinee loogiin goonee kontaaktii keenya ilaalla. Kanaaf yoo akkaawuntii qabaanne loogiin goona, yoo hin qabaanne garuu hanga ammaatti yoo galmoofne maal goona reetin yoo kan jedhutti buuna. As dhufee fakkeenyaaf Muhammad jedhuun asitti Muhammad jiraachuu danda'a @gmail.com paaswoordii dijitii 8 ta'uu qaba. Galchaa sanaan booda riijistariin jedhaan. Kana booda amma akka loogiin godhu gara loogiin godhutti milkaa'e jechuudha. As dhufee Muhammad tokko jedhee paaswoordii immoo 22 loogiin godha. Gaafa loogiin godhu direct maal jedha successfully logged jedha. Garuu homaan qabu daataa lolaallee isa kana qaba. Muhammadidha log out gochuu danda'a. Aadaa jedhu gaafa naaf godhadhu lakkoofsa bilbilaa dijitii 10 qofa galmeessa 9 12 55 67 jedha. Namoota namni galmeeffatu Kadir imeeliin isaa Kadir kontaakt listii isaatti galmeeffataa jechuudha. Maalidha? Friendidha. Friendsiidha. Weebsaayitii yoo qabaateen galmeessaa Kadiraati. Kadir boqqomaa jedhanii sanaan booda maal goonu save goonu. Gaafa save goonu successfully added jedha. Sanaa booda maal qaba? Neemiin isaa Kadirii, fooniin isaa kanaa, imeeliin isaa kanaa, weebsaayitiin isaa kana. Gaafa bilbiluu barbaadu isuma kana qabatee kool godhaa jechuudha. Daarektii gara barbaadutti kool goosisa. Kanaa booda edit gochuu yoo barbaadu edit kan jettutti buuna. Fakkeenyaaf lakkoofsa bilbilaa 67 jijjiiree update kan jettutti bu'a. Kanaa booda bilbila successfully updated isa kana nu jijjiiree delete gochuu yoo barbaade immoo delete kan jettu kanatti bu'a. Are you sure want to delete? Yes. Gaafa jedhu delete naa godha. Daataa kana delete goonee jirra jechuudha. Contact listing zeeroodha jechuudha. Kanaaf wantoota kana fakkaatan hojjennaa hanga dhumaatti inni na waa duukaa bu'aa. Log out erga goonee booda immoo login gochuun dirqama ta'a waan ta'eef gaafan refresh godhu log out na deebisaa. Isa kanas akkamitti siistematti secure gochuu dandeenya kan jedhu waliin ilaallaa. Amma delete goonee namni biraa yoo argatu yoo seenu daataa kan biraa hin jiraa jechuudha. Fakkeenyaaf siifaniin an seene siifaniin gaafa seenu maaltu jira? Kontaakt listii keessa daataan gale jira jechuudha. Maaliif namaa namatti daataan akkuma galuun saansa argachaa deemnaa jechuudha. Inni akkaawuntii isaa yuuzarii galee saniin wal qabsiifnee hojjechaa deemnaa. Kana hunda isaa waliin ilaallaa hanga dhumaatti na duukaa turaa. Jalqaba irratti maal hojjenna kan jedhu yaalaallu. Jalqaba duraa maal goonaa? Direct foldara deeskitooppii keenya bira dhufne new folder jennaanii foldara tokko create goonaa. Foldara kanaan akkasitti maaliin jedhaanii Laravel jedhuuni. Laravel iddoo keessatti hojjenna waan ta'eef isa keessan seenaa. Sanaan booda erga isa seenee booda gara olii yoo kana dhufeen Filipiin godhaa CMD jedhaan Laravel install goonaa jechuudha. Jalqaba composer create project Laravel
Laravel jennee maal jennaanii contact list jedhanii contact listidha kan nuti qabachaa jirru jechuudha. Sanaan booda ittiin bu'aa daawunlood gochuu eegalaa jechuudha. Hamma inni daawunlood godhutti daatabeesii keenya seennee konfigaraa godhama. Daatabeesii biraa dhufuuf localhost php admin jennaanii sanaan booda new database jennee seennaa. As keessa seenee maaliin jedhanii contact list DB godhee godhee isa kana godhadha. Daatabeesii koodii keessatti konfigar waan hin godhuuf jechuudha. Contact list kana jechuudha koodii goona create jenna. Kanaafuu as dhufnaa isa kana bira dhufee contact list kan koodii barbaannu editarii barbaannu hamma inni fidutti as dhufnee daataa keenya kana daawunlood gochaa jira. Paakeejoota 57 daawunlood godhaa hamma inni fidutti viidiyoo keenya kan paawus goonee adeemne. Seetaapiin keenya daawunlood ta'ee ka'eera. Booda maal goonu inni iddoo kanarraa gara piroojeektii keenyatti deemna. CD jennee contact list jennee taabiyoo tunnee itti nu guutaa. Booda maal goona isa kan terminaalii keenya kanaan jalqabarraa piroojeektii keenya irraa PHP design value jenna. Gaafa sarba goon murteessaa akka dhufu badaaluu nuur piroojeektiin keenya kan xiqqaatiin fooltii Laravel godhamu jechuudha. Booda maal goona erga isarraan goonee booda iddoo barbaadnutti koodii barbaadanii banachuu dandeessu. PHP Storm ta'uu danda'a, Sublime Text Editor ta'uu danda'a, VS Code Editor ta'uu danda'a. Amma PHP Storm banadhu piroojeekticha jechuudha. PHP Storm baneera piroojeektii koo contact list kan jettu ishee kana keessa maal maaltu jira kan jedhu amma tokko Laravel erga install goonee booda odeeffannoowwan as keessa jiran hanga tokko highlight isaa ilaallu. Hojii baay'ee kan irratti hojjennu fooldaroonni baay'ee naannootiin daataa baay'ee irratti hojjennu aappidha. Ittaansee riisoorsii raawutiidha. Baay'inaan kan hojii irratti hojjennu jechuudha. Kuuwwan one time configurationidha. Aappii keessatti kontiroolarii fi moodeelii miidilweerii yeroo irratti hojjennu jira. Riisoorsii keessatti immoo view blade template guutuu isaa iddoo kanatti hojjenna. Raawut configuration yookaan gateway piroojeektii keenya kan kenninuuf raawutii kana irratti hojjenna. Akkasuma immoo paablikii kan jedhu keessatti hamma tokko CSS keenya fooldaroota paablikii irratti ba'an daampii goosifnaa jechuudha. Isaan sanneenis yeroo tokko konfigar goona. Sanaa booda immoo one time configuration kan ta'e inni bira daatabeesii fi akkasuma kan daatabeesii keenyaa fi appilikeeshinii keenya walitti konfigar goonu akkasuma appilikeeshinii keenya kan konfigariin maqaasaattiin keenya imp kan jedhamtu jirti. Environment variable jechuudha. Imp kan jettu kana gaafa bannu maal argannaa name jedha. Keenyaaf imp jedha. Yoo akkasitti barreessina contact goone app yoo jennu dhiiradha. Maal goonaa contact jenna. Yoo immoo ispeesii gootanii barreessuu barbaadan koodii keessa galchuu qabu. Asitti koodii keessa double koodii yookaan single koodii jechuudha. Galchinaaf sanaan booda daataa kee bifa barbaannuun nuuf mataa jechuudha. Yookaan kontaaktaaf jennees barreessuu dandeenya. Yommuu akkas goonu isaan kan biraa baasuu dandeenya. Yeroo singilii ta'u kontaaktaaf jennee akkatti kaawwachuu dandeenya jechuudha. Kun yeroo aappii keenya galchinu. Asirratti wanti itti bu'uun yeroo lookaal irratti hojjenna. Daatabeesiin fayyadamnu SQLite MySQL fayyadamnu waan ta'eef waan jennan MySQL jennaan daataa keenya configuration jalqabu irratti SQL baay'ee 22 kan jettu jechuudha. Sanaa booda kanarraa kaafnee komentii kan isa kanas komentii isaa hin kaafne isa kanas komentii isaa hin kaafne isa kanas komentii isaa irraa kaafne sanaan booda Laravel kan jettuta maal jennaanii ishee daatabeesii yeroo duraa create goone san filee galcha. Contact app kan jedhu contact list DB kan jenne kana inni paste goona sutte jechuudha. Sanaan booda rootedha password nalidha. Isa kana save goona database walitti configure goone irraa close goona jechuudha. Database configuration jedhama.
steppiin one time configuration kee kanaa jechuudha irra deddeebi'u. Ittaansinee wanti ilaallu amma maalinni daandii isaa ilaallu some basic conceptii daatawwan keessa jiran haala. Amma fakkeenyaaf aappii keessa maaltu jira? HTTP moodelsii provideridha. HTTP jechuun iddoo fankishinii kontiroolarii keenyaa fi daataa jiru hundasaa maneej ittiin goonudha. HTTP keessatti jechuudha. Moodelii keessatti immoo iddoo biizinasi loojikii yookaan daataa kee active CRUD operation iddoo itti hojjennu yookaan active record yeroo itti hojjennu moodelii fayyadamnee jechuudha. Provideriin immoo provideroota garagaraa service provideroonni jiru, broadcast provideriin jira. Isaan sanneen yeroo itti fayyadamuu barbaannu kan itti fayyadamnudha jechuudha. Kun HTTP keessa kan jiru aappii keessa kan jiru jechuudha. Ittaansee bootstrappiin more front endidha waan fayyadamnudha. Ammaaf boodatti deebina isa. Inni ittaanee jiru configurationidha. Amma configuration as keessatti wanti itti beeknu file configuration jira, out configuration, cache, database, file system configuration kan jiru. Nuti amma isarratti waan hojjennu hin jiru. Ittaansinee databaseidha. Database keessaa more kan nuti irratti hojjennu migrationidha. Migration keenyaan database keenya table name keenya migrate erga goonee booda as keessa dhufaa isa sana akkamitti akka manage goonu ni ilaalla. Ittaansinee publicidha. Or amma gara gadii akkamitti database keenya moodelii keenya akkamitti create goona kan jedhu ilaallu. Jalqaba duraa moodeliin ofii isaatii inni qabatee dhufu user modelii jedhama. Default jechuudha. Keessa seenee yoo ilaalle user modelii ofii isaatii qabate. User modelii kana keessaa qaba. Sana booda user modelii keessa immoo maaltu jira? Database keessa seenee migration kan jettu fiildota maal qaba user kan jedhu. Userin fiildota name, email, password, email verified kan jettu. Isaan kan akkuma jirutti fudhanna. Kana booda amma kan nuti hojjennu maaliin user controller kan jedhu terminaalii keenya editarii qabdanii asiinis banachuu dandeessu. Isa kanaanis terminaalii CMD dha command prompt dha yookaan terminaalii VS Code'tis ta'uu danda'a. Kan qabdan kamiinuu kan dandeessu PHP RT san amma kan hojjechaa jirru maaliin controllerii yookaan modelii create goona. Modelii create goona. Model jennee jenna PHP RT san make model jennaanii sanaan booda modelii keenya barreessu. Maqaa modelii keenya eenyudha? Fakkeenyaaf contacts jedhee minus amma gaafa contacts jedhu isii dirqama teebiliin keenya nuularii ta'uu qaba. Contact yoo jedhe teebiliin keenya maal ta'a? Contactsii ta'a. Kanaaf maqaa teebiliitii fi maqaa moodelii yeroo wal fakkaachuu baate teebiliin keenya moodelii irratti kennuu qaba. Ammaaf garuu wal fakkaatedha. Kanaafuu dhufee maaliin jedhaani? Enter jedhaan. Daataa kana maaf galchee cheekaa goon kun asitti fidee contacts kan jettu galcheeraa jechuudha. Moodeliis akkasuma immoo moodelii keessa amma gaafa daataa keenya ishee kana moodel kan jettu kana keessa fidee nu galchaa jechuudha. Isa kanaan make model contacts minus inni waan ta'eef ishee contacts jettu tan nuuf galchee jira jechuudha. Database ammoo contact kan jettu maal jennee table asitti teebiliin keenya maal qaba? Stringii namni contactii qabatu kun meelii qabaa. String table string qaba meelii qabaa. Morfoonaa jennu application control D goonaa asirratti copy paste gochuu dandeessu. Sanaa booda email ittaansinee immoo email ittaanii fakkeenyaaf website yoo qabaate website isa yoo inni biraa family type group keessa maal jala gala kan jedhu. Ittaansinee immoo teebilii tokko dabaluu goona. Teebil jedhee userii galmeeffachaa jiru kana. Teebil unsigned new teacher jennee maal goonu user ID jenna. User ID
sirriidha. Asumaan amma wanti hojjennu maali? Fooniin kun maali? Irra deddeebiin. Foonii si'a lama galmeessifachuu qabu namni. Jechuun walumaa galatti addunyaa irratti yuuzariin tokko yuuzarii saniif foonichi yuunikiidha jechuudha as keessatti. Optionaalidha. Namni lama bilbila nama tokko qabachuu danda'a waan ta'eef yeroo kana namaa namatti yuunik gochuuf kontiroolii irratti hojjechuu asitti hojjechuu dhiisuu dandeenya. Kanaa booda weebsaayitiin maalidha? Nalabiliidha. Nalabil ta'uu danda'a. Iimeeliinis nalabil ta'uu danda'a. Iimeelii nalabil yeroo jennaan asitti dhufnee isa kanas yeroo buuliyaanidha waan ta'eef asittis nalabil seevi goona. Erga isa kana goonee booda amma immoo yuuzarii kan waliin rileeshinii uumsina. Teebil jennee fooreen waliin yuuzar ID, yuuzar koor ID, ripeer godhee riferaansii isaa IDdha. Teebilii kanarratti on teebil yuuzar irratti teebilii yuuzar kan jedhu irratti yeroo inni dileet ta'e maal ta'a? Yuuzarii yoo dileet ta'e kontaakti listiin kun maal ta'uu qabu? On dileet as jedhe as semicolon save daataa keenya kan finneerraa jechuudha. Yeroo kana galmeessin fooreen yuuzar ID referaansii isaa ID irratti isa kanaan qabuun qabatee jiru finneerraa taayimistaampii isaa ofiisaatii galfataa jechuudha. Kun baay'ee bareeda. Ittaansine yuuzarii dhimma daataabeezii keenya finneerraa jechuudha. Konfigureeshinii daataabeezii mala salphaa ta'een finneerraa jechuudha. Kanaa booda maal goonaa as dhufnee daataabeezii keenya kana irratti gara daataabeezii erga finnee booda PHP artisan migrate yoo jennu teebilii 10 migrate nu godha halaalu. Amma teebilii daataabeezii keenya dhufnee peejii keenya rifreeshaa godhu daataabeezii keenya gaafa rifreesh godhu teebilii 10 naaf galchitu yuuzar kan jettu keessaa akkasuma immoo kontaakti kan jettu keessas nuuf galchee jira jechuudha. Amma hojjennu jalqaba irratti baakiindii finna waan daataawwan gara firoontiin darbiin wantoota asirra jiran finna jennu. Yuuzarii keessaa finneerraa amma moodeelii kontaaktii kan jettu irratti maal goonaa? Teebilii keenya tokko teebil protected teebil is equal to jennee semicolon goonaa akkasuma fiilabilii kenninaa fi abiliin keenya maal ta'a? Areedhaan as keessa galchina. Jalqaba duraa neemii koomadha. Foonii iimeelii taanee maaltu jira? Weebsaayit guruu kanaa booda semicolon goonaa jechuudha. Guruufiin inni keessa gala. User ID illee dabalamu. User underscore save goona. Kun erga galchine booda daataa keenya kan gara moodeelii irra kan jiru finneerraa jechuudha. Ittaansine immoo wanti hojjennu maalinni interfeesii yuuzarii kan kontiroolarii yuuzarii kireetaa goona. Kan yuuzarii kontiroolarii tokko kireetaa goona. Kan yuuzarii malee jirti goona. Maal jennaani? PHP artisan make proclamee controller jennee maal goona? User controller haa jedhuni sanaan booda amma maaliin godha? User controllerii kanarratti enter jennaanii jechuudha. Amma controllerii keessa HTTP keessa controllerii user controllerii nuuf fidee galcheera. Amma user controllerii kanarratti wanti hojjennu user register goonaa, login goonaa, logout goosifnaa jechuudha. Wanti hojjennu public function wanti hojjennu maal? Tokkoffaa register user user login logout haa jennuuni amma wanti hojjennu jennee kan deemnee jechuudha. Public p
F jennee taabii yoo ta'u itti nu guutaa. Kanaaf maal goona jalqaba dura listaa jennu. Contact list jechuudha. Contact listaa jennuti. Contact sirnaan barreessuu wayii yookiin barreessaa wanti contact list jennee as keessa galchina. Kanaa booda as keessatti return jenna. View eenyu keessa foldera contact jedhu create goona isa keessa list kan isa kana hojjechuuf isa kana hojjetaa register ifama hojjechaa registration jennee akii register sanaa booda return user data add kan jettu kennuufi kanaa booda save goona. Amma userii register goosisuuf registration jechuu dandeenya, register jechuu dandeenya. Sanaa booda save haa godhu. Erga isa save goonee booda isa kana save goonee daariidhaan gara foldera user jedhu taa godhas. Yeroo tokko taabii kana guutuu isaa walitti deebisu. Kanaa booda kanan barbaaduun bana eessa dhufnaa resource keessa view right click new user kan jettu directly user kan godha. Directory kana keessatti immoo add jechuudha. Add file add dot need dot php jennaani sanaa booda asitti dhufee fakkeenyaaf save haa godhu. Amma daataa kee gaafa registration keessa dhufnu isa kanarraan gaafa goonu daataa keenya ni argannaa jechuudha. Sanaa booda asitti dhufnee user dot add amma gara raawutiitti deebinee isa kana goonee adii keessa erga dhufnee raawut kan jettutti buuna web.php kan keessa dhufee raawut jennaanii geetidha. User slash add user controllerii kanaa booda laasidha eenyu keessa jira register kan jettu keessa register maqaansaa name eenyudha user dot enter goona. Amma isa kana filnee asitti galchina. Isa kana iddoo kana harkatti argaman jedhuun akka import godhuun taasisa import godhatti tolfaasaa jechuudha. Kanaafuu userii keessaa more minus godhu akkas user adii jechuu dandeenya. Daataa kana jechuudha. Isa kana erga save goonee amma direct dhufee maaliin godhaa fakkeenyaaf isa ran ta'aa jiru kanarratti dhufnee user URL yoon barreesseef amma yoo argate direct kan jettu dhufnaaf maal jedhee function does not exist jedha. User okay koomaa gochuun qabaatti multiplication godhu user adiin tun eessaa display ta'aa jirti iddoo kanaa display ta'aa jirti ishee kanaa jechuudha. Baay'ee bareeda. Maal goone raawutii kenninee fi register jenna. Registering kun immoo user controllerii keessa jira. Register kan jettu kanaa jechuudha. Foormii kana design haa goonu. Foormii kana design jechuuf jalqaba duraa goona wanto jennu CSS include goonu. CSS miti include goonu more CSS amma default lama jennee asitti barreessinu direct wanta fayyadamnu gitaa barra jira gitaa barra fudhattanii CSS argachuu dandeessu. Gitaabii isa kana app jennee projectii keenya seefnu github.com jennee searchaa godhu. Sanaan booda projectii keenya Laravel contact app kan jettu kanatti buuna. Sanaan booda public kan jettu keessa seennaa CSS kan jettu keessa style kan jettu kana bilan. Sanaa booda isheetan guutuusaa wabbiin godhaa fideen asitti fida public jennaanii right click directory asset jettu assets jettu filetan godhaa. Assets keessa immoo directory biraa CSS kan jettu filetan godhaa. CSS keessatti immoo faayila CSS faayilii tokko create godhu fakkeenyaaf as keessaa CSS
style sheet jechuudha. Style sheet kan jedhu kan fideen maal jennee style dot css kan save goona kanaan booda enter jennee koodii keenya paste goona save goona. Direct daataa kee asitti nu fidee galcheeraa jechuudha. Save goona wanto jennu GitHub bira dhannee public folder keessa seennee style kan jettu copy goone css qofa jechuudha. Asitti finnee paste goone jechuudha. Sanaan booda fayyadama isaa haala halluu waa hojjennu jechuudha. Asitti gara view'tti deebinaa. View keessaa view userii keessa immoo add kan jedhu jechuudha. Duraa eessaa kaanaa div class jennee kaanaa div jalqaba duraa class container jedhuun or containers jechuu dandeenya. Rakkoon qabaatu bootstrap miti waan ta'eef div class id is equal to jennee eenyu kenninaa fi form jalqaba duraa kilaasiin keenya eenyurraa kaanaa moo CSS san keessatti wanta qindaa'e irraa fidachaa cal jedhee barreessaa jiru. Keessatti daata yeroo tokko CSS'n daambi goone kaawwanne jira waan ta'eef achirraa dubbisaa jira. Amma yeroo inputii fayyadamnu akkamitti akka fayyadamnu yeroo batanoota add gochuu barbaanne maal batan delete jennee yeroo fayyadamuu barbaannu akkasuma immoo foormii yeroo create goonu fakkeenyaaf formaa jedhuun yeroo foormii hojjennu fakkeenyaaf login sign up form kan jedhu yeroo create goonu akkamitti create goonu kan jedhu hojjennaa jechuudha. Amma kan nuti hojjennu maalinni registration userii register gochuuf yeroo deemu jalqaba duraa maal goone sign up inni kun dursa HTML formaat qabaachuu qaba. HTML jennee kaana sanaa booda header irra maaltu jira link jennee title keenya immoo maal inni contact after jedhanii contact at jennee kenninaa fi sanaan booda isaa gaditti immoo kan jedhu metadata maal kan jedhu jiru isaan nuti barbaannu link href maal jennee asset keessa assets kan jedhu folder jira. Folder assets keessa immoo CSS tu jira. CSS keessa immoo maaltu jira style dot CSS kan jettu jirti. Relation isaa maalidha style sheet dha. Style sheet kan jettu kenninaa fi sanaan booda save goona. Erga daataa sana argannee booda sitti deebinee body taagii body jennaanii body keessaa immoo div id equal to jennee maal jennaanii sign ishee kana fayyadamnaa jechuudha. Ishee asirtudha. Ishee kana id fayyadamnaa class jennee ka'uu dandeenya. Classdhaan sign up login kan jettu sitti dhufnee maal goonaa second dv kana sumaachuu beeka'u irratti dhufnee class login sign up form jennaanii sanaa booda div class form jennaanii as keessatti wanta jennu formoota jiru as keessa keenyaa deemu keenyaaf jalqaba dura form action maal qaba ammaaf bashaa godhutti meetiin isaa postidha. Sanaa booda jalqaba dura input type yookiin textidha. Placeholder save goonu daataa keenyaan dhufee asitti iddoo kanatti refresh godhu. Moo ishee kana argitanii direct nuuf qindeessee jira jechuudha. Sanaa booda immoo asitti isaa olitti wanto jennu jira. Formii kana keessatti title qabaachuu qaba. H2 class title title qaba. Register sign up free sign up jennaanii kanaa booda asitti dhufnee isa kana duplicate godhu
full name jechuudha kuni. Ittaasee maal qabaa? Email. IP email ta'uu qaba. Ittaasee yeroo registration password. IP password ta'a. Asbis password. Save na godhe peejicha refresh haa goonu. Amma bareedeera jechuudha. Ittaasee asitti dhufnee maal goone? As dinamni BTN SM BTN block BTN login BTN madaa jedha. BTN add kana booda register jechuu dandeenya. Register save. Batanii kan gaafa refresh godhu or bareedduu taatee dhufteerti jechuudha. Gaafa kanatti bu'u register godhaa jechuudha. Maaliif neemii, imeelii fi paaswoordii qabatee jechuudha. Kanaa booda neemii haa kennuuf neemiidha. Isa kanaaf neemii, imeeliidha. Isa kanaaf neemiin immoo maali? Neem paaswoordii ta'a save godhu. Asitti aanee kan jiru action irraa URL haa kennuu fi goonee jiru asitti URL kanaa booda add student add or register save user haa jedhuuni kanaa booda save goona. Isa kana yoo jennu asitti directive fi qabna achi asxaa cross forgery jechuun yoo nuti direct data keenya galchinu direct exact ta'uu baannaan yookaan gidduu kanatti generate taatu jira ishee kanaaf jettee jechuudha. Beekadiin keenya postidha. Direct garam deemnaa? Gara web deemna. Duplicate haa godhu maal jennee save user jenne. User save or save user? Save user. Kanaaf save bakkee adii kanatti save user. Kanaa booda isheen tun maalti jedhamti miti post. Kilaasiin keenya immoo daataan keenya neemiin keenya maalidha? Save user. Kanaa booda ishee tana dhufnee gara user controller bira public function store kan jettutti seenaa. Kanaa booda inni maal qaba? Requestii qaba. Requestii inni naafi kanaa booda validation jedhama. Request kan validate goonu validate library ofiisaatti winnoon qabu naming laraabelii hin qabu as keessa dhufne require morlutiin baay'isu email require duma iddoo isaaf kan beekin seenuu danda'u password require dha. Mean size isaa meeqa kenninaa fi more mean size isaa require dhumaa jennu 8 mean size isaa 8 default waan ta'eef sanii kun goona. Kanaa booda inni kun name kan jenni kun database format kan isa kanneen name email password kan jenne iddoo kanatti galmeessuudha. Name email password kan jenne jechuudha. Sanaa booda erga isa jennee booda maal jennaanii fakkeenyaaf daataa jedhanii more data or result jechuu dandeenya. Result is equal to jennee maal goona result create kan jedhutti beeknu. Sanaan booda as keessatti hariirratti kennu name request not result request name comma email request email comma goisti password direct akka kaawwanii saving goon maal jennaanii hash make
more isa kana garuu import goosisuu qabnu hash make jennee asitti request password isheentu request not result request save goon amma hashintu as bahuu qabdi. Illuminate support facades hash kan jedhu keessaa fudhachuu qabnaa jechuudha ishee kana yeroo galchinu. Kanaa booda daataa keenya kan semicolon goosifna. Yoo daataan galmaa'ee jiraate if jennaa if resultiin keenya or result yoo ta'e maal ta'e return direct galmaa'ee taanaan garam deemuun login return redirect to login gara login jedhama with maal jennaan success successfully register semicolon kanaa booda gara gadiitti siinee ilaalu. Amma loginiin hin jiru. Login kan jettu isa kana biraa dhufnu public function login jennaani loginii nam maayidha return view user dot login kan jettu sorry login semicolon goonee save goona login kan immoo amma eenyuuf kennina weebifaa kenna. Inni kun isa kanaa wal fakkaataa ishee login duwwaa jedhanii login ishee kanaafis maal jennaani login seevaa godhuu meetodiin keenya geetidha. Amma login kan jettu immoo asitti dhufnee kilatu goona yoo php file login dot read dargoona login sorry here this is login jedhanii amma daawwatta refreshaa goona jalqaba dura keenyaaf lamaan that's passwordin digitii akka ta'u saddeet ta'uu qaba. Kanaa booda register jedha. Gaafa register goon login jedha. Or database keenya seenee gaafa ilaallu tamaam kan jedhu galmeessiraa jechuudha. Baay'ee bareeda. Kanaa booda wanti nuti hojjennu maalinni asitti hojjennu login. Loginiin similar to aaditi. Goona isa kan finnee asitti keessatti goona. Contact app login jedhanii login jennaanii isa amma asitti jiru neem kan jettutu irraa kaafna. Isa kanatti asirraa kaafna isheen kennu loginiidhaati. Login button login dhiisuu dandeenya. Amma loginii refreshaa godhu direct isheen tunu isa gara olii kanarraa userii kana hin jijjiirra. Login goona yeroo adii wanta jira. Fakkeenyaaf namni akkaawuntii hin qabne hoo namni akkaawuntii qabu maal ta'a? Dhufee fakkeenyaaf deebiifnee isuma faadhaamsu pihaa jedhuni plus miseejaa jennee miseejii kennameera. Itti maal goona not akkaawuntii biraa hin qabaa kan qaba jedhe taanaan all ready registered already registered yoo ta'e maal godhaa ejreef garamitti deema loginitti deemaa jechuudha. As keessa keenya URL jennee maal goona login kanaa booda login jettutti goona. Yoommoo akkaawuntii hin qabanne ta'e loginii bira yoo jiraate yoo gammaatti akkaawuntii hin qabanne ta'e maal ta'a? Register kan jettutti ba'a.
maal jenneen user ID kan isa user ID jettu kana registerii ta'a jechuudha. Register isa gargaariidha jecha register yeroo goon sanaan booda daataa kee access gochuu danda'a jechuudha. Amma fakkeenyaaf refreshaa godhu already akkaawuntii jedha. Amma inni kun sirrii miti. Sitti maal goona already akkaawuntii keenyaaf loogiin irra kan jiru not register dhiyeeffama. Register yes then register. Kanaafuu dhamaanii jennuun create and create account akka create godhatu kenna jechuudha. Nama akkaawuntii hin qabne yoo ta'e create account gaafatti bu'u akkaawuntii immoo haala salphaa ta'een akkamitti akka banatu gaafa immoo akkaawuntii already registered yoo ta'e akkaawuntii akkatti banatu kana hojjennee jirra jechuudha. Waan salphaa hojjennu liinkuma walitti goosifne peejota kana kan lama walitti liinkii goosifnee jechuudha. Kanaafuu inni kun amma maali save useridha. Inni looginii irraa immoo maal ta'uu qaba? Check user check user jedhanii user check jechuu dandeenya. Check user jechuu dandeenya. Meetodii infoostuma sootti itti fufna. Weebii bira dhufaa. Ishuma seetta asitti dhufee maaliin godha? Check user kan jijjiira. Fakkeenyaaf check user check user login gochuu jechuudha. Yeroo deemnu check user jedhu eegisa. Kanaafuu dasheeta kooppiin godhadha. User controller bira dhufu public function sitti dhufnee pasting godhu. Check user kun pastii qabu request. Kanaafudha inni kun amma yeroo requestii kana irratti wanti hojjennu waan gurguddaa lama hojjennu. Login nama fudhee kan daataa isaa sirraa gochuuf deemaa jirra jechuudha. Kanaaf goona jalqaba dura waa'ee amma gaafa kanatti dhufu valideeshinii hojjechuu qabna. Namni kun daataa galchuu galchii jireenya jechuudha. Request validate amma asumaan achi oduu osoo dhufin deebi'uu danda'a waan ta'eef emailiin keenya maalidha? Requiredidha. Oduu emailii galchinu nutti bu'ee jechuudha. Passwordin requiredidha. Kanaafuu amma isa kan samii kunaan haa godhu. Passwordii osoo galchinu as dhufee daataan hin dabarsu jechuudha. Kanaafuu maali kun fakkeenyaaf useraa jennu userii argataa jennu out user out jennee asitti akkas gochuudha. Akkasitti kaana attempt. Kanaafudha as keessatti wanti jiru maalinni attemptii fayyadamna malaaraa biliin ofiisaatii uumuu jechuudha. Email kan request irraa dhufu isa validate ta'ee darbe sana jechuudha. Email request email Oman password request password. Kanaafudha erga inni galee passwordin keenya erga dhufee booda maalinni amma daataan kun yeroo paas ta'u remember key yoo godhate userichi request password jennee save goonaa jechuudha. Daataa keenya kana asitti dhufee save goonaa. Kanaafudha daatichi erga argatee booda if user variable kan yoo argate maal goona return redirect to eenyu bira haa deemu amma erga ergatee booda contact list kan jettu jirti. Contact list biratti deemu save goonaa jechuudha. Erga isa argatee booda with success Oman successfully login
save goona. Else yoon taane immoo else useriin kun yoo login jedhame Twitter back bakka dhufetti yeroo loginitti jechuudha. Twitter ni back yoo jenneen beeka warra inni duraatti deebi'a. With birar failed to login. Please check email or as maaliif imeelii kophaatti dogoggortu jennee erguu fi dandeenya garuu isan barbaachisa. Maaliif yoo akkas jenneen security keenyaaf vulnerability isaa banaa jira namichaaf jechuudha. Maaliif paaswoordii dogoggorte yoo jenne paaswoordii qofa irratti xiyyeeffatee as deebi'aa jechuudha. Kanaaf maal goonaa dogoggorte jennaan lachuu cheek akka godhu erginaa jechuudha. Save goonaa daataa ishee contact list jettu kan reetaa godhu yeroo ta'u keessaan dhufaa weebii bira dhufna. Sufnee ishee kan geetidhaan adeemnu asitti bilcheetaa godhu contact list more ishee sun contact controller irratti hojjennu ammaaf more contact controller yeroo tokko kireetaa goonus ishee tan interface tan odoo cheekiin godhin jechuudha. Or asitti yoo kanatti odoo contact controller biraan ga'e gaafa access godhe ishee tan itti deebina. Satana wanta godhu ammaaf return text maa kennuuf login success sabii kolonaa godhu erga isa goone booda fakkeenyaaf direct cheekaa goonu create account jedhuun caalaa jedheen caalaa at gmail.com passwordii 11 registeraa jedhu kanaafuu jedhuun caalaa at gmail.com login bare login success kan jettu dhufte jechuudha. Login success intun isaarte ishee kana daatan kee galmaa'e login success jenne user itti argachuu dandeenya. Fakkeenyaaf user isa inni kompaatileet goonee galchuu dandeenya. Out user name jennaan sana booda fakkeenyaaf refrection godhee usericha waliin maqaa isaa caalaa waliin gabaasee jira jechuudha. Baay'ee bareeda. Kanaaf booda more amount jennu userii erga login goosifnee booda userii ergannee booda midhaan maalinni gara hojii keenyatti dabala. Gara hojiitti deemnu maalinni contact list useriin kun qabachuu danda'utti dabalaa jechuudha. Baay'ee bareeda. Amma wanti jennu maalinni contact list goon jalqaba duraa asuma PHP artisan controllerii create goona artisan make controller contact controller jenne enter goon contact controllerii sun irratti wanti jennu maalinni contact listing kun contact controller irraa dhufa waan ta'eef as dhufee http contact controller kan jettu keessa seenuudhaaf public function list contact list jechuudha. Contact jechuun immoo contacts sana booda jalqaba dura maal goona contacts kaawwannu sanaan booda contact module code goona all isaa or all jechuu dandeenya yookaan akka isaa goon all osoo hin taane user irraa argannu contact kana isaa godhu db jedhee kennuufi eenyudha contact siidha contacts select all star jechuun oolidha. Kanaa booda where jennaan eenyu keessa yoo jiraate isaan kanneen gadaa buusu break line itti buusu akkanatti galuuf koodii readability dhaaf jechuudha.
with user underscore id namicha login godhe kan nuuf dheeraate. Eenyuun kan arganna kan login godhe out jennaani user id jennu kan sanaa booda ammas enter jedhee beek sanii bala. Kanaa booda return view eenyu keessa seenii contact keessaa contact dot list kan jettutti. Kanaa booda array jennee contacts kanaa booda tutti contacts kan jettu keenyee kumaarratti sun save go contact kan jettu immoo folder view keessatti hidhannee bakkuma iddoo kanatti create go right click new folder contacts keessaa godhu contact kan jettu create go contact keessa immoo list kan jettu list dot wait php jennee enter goona. Kanaa booda list contact jennee save goonu. Amma template fayyadamnu booda ilaalla. Ammaaf direct run gochuu keenya cheekaa goona. Kanaa booda as dhufeen maal godha raawwa get contact list jennaan ta'eef asitti akkasumas goone default ofiisaatiin beeka waan ta'eef ati akkasuma gochuu dandeenya. Dhiisuus dandeenya dirqamaan contact roller gida ilaasidha eenyu jennee name route name contact dot list mar semicolon goona. Kanaa booda ishee takam isa kana immoo guddaa deebisuu gasii ishee alt jedhee naafidha saving godha jechuudha. Contact list kan jedhudha. Amma gaafan login godhu direct keessatti ta'u cheekaa goona. Wanta walirraa maal jennee caala wanti cimee wanti fidii dabala contact list check user okay rakkoon jiru asitti user controller irratti comment gochuu qaba. Booda refresh godhu contact list kan jettu eessaa dhufaa jirti login erga godhee booda contact list kan jettu nuu fideera. Amma nuti kan barbaadnu blade template fayyadamuu qabna. Blade template fayyadamuudhaaf template fayyadamnaa template CSS keessa jiru jechuudha. Kanaa booda eessan dhufaa direct welcome kanaa fudhadhu isa kana yeroo tokko clear godhu koodiiwwan jiran guutuusaa clear godhu. Erga goonee booda maalaan godhaa eessan dhufnaa view keessa seenii right click new folder control this enter godhaa keessatti immoo right click new php file maal jennaan layout .php kan jedhu create goonu. Isheen tun maal qabdi layoutidha. Asirratti copy godhadha guutuusaa isa wal kaamera jiru akka barbaadanii copy gochuu dandeessu. Ammoo CSS isaan barbaadamu waan tokko keessa hin barbaade namoota boodii kana guutuusaan naamsaa booda boodii keessas kan jiru nan barbaachisu boodii. Kanaafuu asittis kan jiru warri isaan kanas wanni fayyadamnu jiru waan ta'eef irraan naamsaa iddoo online jiru kanas warri foon tabeessanii yeroo barbaannutti yoo jiraate fayyadamuu dandeenya. Ammaaf isaan kana saadhaamsu asitti dhufnee maal qabna isa asiisaa naa kennu akkas gochuu dandeenya. Asset as keessatti maal jennu assets slash css slash style dot css jennee save goonaa sheet isa fayyadamnee isa kan barbaachisu namsanii
maqaan product keenya contact akkas goonee title jechuudha. Yoo data irratti kennineef jiraanne title goonee argachuu dandeenya. Ammaaf barreessu contact save goonee ammas wanti hojjennu jalqaba dura layoutidha. Layoutiin keenya kun div class dura div akkuma baneenaa jiru div id is equal to default layout kan jedhamtu jirti. Default layout kun animate goona. Second of animated akkasuma fade in down godha. Sunaan booda save godhu. Dhaansinee isa keessa maaltu jira? Data keenya kana keessatti A side tu jira. A side jennee guddinaa fi side kan qabatu jechuudha. Side kana keessa waa lamatu jira. A href jennee hashaa godhuuti. Dashboard isaa dashboard jedhuuni. Sanaa booda isa ta'anii immoo kan jiru maayini contact list keenya kan haala href hash contacts jedhuun save goona. Dhaansineef hin qabnu immoo headerii kana keessa div qabnu. Div kun headerii qabaachuu danda'a. Header jechuun fakkeenyaaf contact app jennee asitti immoo taanee kan jiru div userii as keessa galchinu. Fakkeenyaaf username jedhuuni. Sanaa booda logoutis inni galchuu dandeenya jedhanii definee asitti galchinaa jechuudha. SID kan finneerra. Sanaa booda div class more isa kana asitti wanti jiru more headeriin kun eenyu keessa galuu qaba? Div class content keessa gala. Isa kanaas kan godhaa fidee headerii kana irratti pasting godha. Contentii keenya achi keessa galchinaa jechuudha. Daataa keenya erga isa goonee more contentiin keenya headerii div sana booda moofamu maalinni daataa contentii kana keessatti daataan jiru. Fakkeenyaaf mainiin as keessa gala. Main jechuun kan daataa nuti actually hojii irratti hojjennudha. Ishee tan immoo slot fayyadamna. Slots jechuun direct slot kan jedhu gaafa fayyadamu more X layout warra qaban hunda isaanii asitti nuuf galchaa deemna jechuudha. Slot jennee gaafa kenninuuf projektii keenya kan Chicago gaafa nas dhufee contact list kana refresh godhu waan inni ta'u haala. Okay. Amma contact list biratti deebinu. Keessa jirti contact keessa contact list asitti as goona. Jalqaba dura X layout kana booda X layout keenya hin cufnu. Asitti dhufnee contact list jedhuun save goona. Page kana refresh godhu. Review what is wrong? Okay, default div id default layout. Okay, rakkoo qaba. Rakkoon isaa maaf templating keenya div id is equal to default layout. Or isa kana keessatti wantoonni animate ta'an or layout jedhamte wanta animate goos hin jiraatu isa kanaa jechuudha. Or animate wanni waan ta'eef default layout keessa
Buutuun isaa animeetiin ta'u silaayis dogoggora kootii sanaa booda as keessa dhufnee kontaakti liistiin kun ishee kanarraa dubbisaa jira jechuudha. Ammoo sun islootii asii kaasee daayireekti daataan kun waan argan ishee tana jechuudha. Isloot kan jettu tun eenyuu dubbistii daataa jiru kontaakti liistii kan akka argatu goositti jechuudha. Ishee kompoonantii kan jettu keessa leeyaawut kan jettu keessa seentee akka argatu taasifti. Amma kan nuti hojjennu liistiidha. Kanaaf kaardii fayyadamna diif. Kaardii kana immoo fayyadamuuf leeyaawutii kanarratti dhufnee buutistiraappii daampi goosisuu qabna. Buutistiraappii immoo eessaa argannaa? As dhufee direct eessaa argannu? Geet buutistiraappii irraa argannu. Asitti geet buutistiraappii argannee sana booda dokumenteeshinii isaa CSS isaa yaa godhadhu fidee asumatti peestii godha. Waan hojjennu yeroo dhuma kanatti peestiin godhaa. Sanaa booda walitti kollaabsi waliin godhan daataawwan jiran kun sun biftiin itti fayyadamu fi kan kun itti fayyadamu garaagara waan ta'eef waan tokko ittiin bu'an dhiirri tokko nama keenya firfireeshoo goonee homaa jijjiirama tokko hin argannu jechuudha. Garuu xiqqoo kalariin nuuf dabalamu jiraachuu diif kilaas jenna. Kilaas kan itti fayyadamnu maalinni amma kilaasii kana keessatti kaardii fayyadamu. Naawuda kaardiin kun maal taati? Fakkeenyaaf animeet hin taate feed indaawut. Naawuda diif kilaas kaardiin maal qabaa? Warra buutistiraappii heedarii qabaa. Kaardii heedar. Heedarii keessa ejjituu taayitil jechuu dandeenya. Second H3 contact list jennee asitti naawutii diif kilaas kaardi boodii. Kaardi boodiin keenya teebilii ibsinu teebil ammoo kilaas jennee teebil order teebil strike naa booda teebil keenyan namsanii TH mood speedaaf haa godhu teebilii kan haala diizaayinii teebilii kireet goonu. Naa booda asitti immoo maal goona? TR T-body keessaa immoo TR'n maal ta'a? TR jennee TR'n keenya irra deddeebi'amtee daataa keenya cheekaa gaafa nas dhufee peejii kana refresh godhu bareedaa kan argannaa jechuudha. Kontaakti liistii daataa akkas fakkaatu kan argannaa jechuudha. Isa buutistiraappii kana jechuudha. Kanaa booda daataa keenya maal goonaa? Gara daataa beezitti deemna. As dhufnee haati jennee kana fooriich itereet goonaa jechuudha. Fooriich contacts as contact kanaa booda ishee fooriichiidhaan asitti godheen PR gadi buusa. Namoota TD jennaani ID sanirratti DD godhu asitti dhufnee fakkeenyaaf ID kan jettu jetti loop IT shape loop name loop all not sorry contact on email
website. Kanaa booda ishee gara gadii kan maal goona href ishee haa kennu amma class fatanicha design gaafa goonu class btn edit inni kun formiin kun amma jedhamu btn seevaa goonu peejii keenya refresh gaafa goonu homaan argannu daataa asirratti immoo batanii harija tokko dabalu class listii kanaa olitti iddoo kanatti maal goonaa href amma fashaa godhu class btn add erga jennee booda float kun kan bootstraptii float indii dhumarra maal goonu maal kan jedhamu dabala. Kanaafuu peejicha refresh gaafa goonu maal kan jedha jettee jechuudha. Baay'ee bareeda. Amma kanaa booda kontaaktii kanarratti maadii haa dabalu as dhufee new kan jettu haa dabalu as keessatti right click new dot split blade.php jennaani sanaa booda amma inni maal fayyadamna x layout fayyadamna baay'ee salphaadha. X jennee maal goona layout irra deddeebi'an bisuuf jechuudha. Kanaa booda isa kana x layout kan as keessa galchinaa booda ishee asii kana filachuu dandeenya. Direct hanga kaartuu bodiidhaa koppii goonaa sirrii teesti goonaa kan immoo justiisa foormiidhaa jechuudha kan asitti baanee jiru. Diibiin tokko malee jedhamu qaba. As keessatti immoo foormii goonaa kun daatee kan jedhu create new impact. Kanaa booda inni kun bakka nuti kanaan booda ishee kanatti dhufnee foormii jennaani sorry for action maal jenna booda kennaa fi ammaaf hin qabnu waan ta'eef method postidha. Post kanaa booda as keessa seennee asitti at jalqaba duraa mooreessa kana yeroo galmeessuu deemnu as keessatti db kennuuf qabnu plus o kanaa booda ishee kana foormii kennu db kana keessa galchinu input or label jennee qabu dandeenyu label yoo goona type text name placeholder name save check goonuu data or kontaaktii controller biratti deebina kasa asitti dhufnu public condition add ni waa jedhuun sana booda as keessatti immoo return view contact add san kanaan goona amma ishee tana immoo deemnee raawwatii irratti kennuufii qabna gara raawwatii deema raawwatii keessa web sana booda isa kana erga goonee add kan jedhu add save asitti dhufaa contact add kan jedhutti bu'a. Kanaa booda amma gaafa
kennuuf asitti dhufnee kontaaktii. Haadha kontaaktii kan jettu liistii kana bira dhufee haadha kontaaktii kan jettu. URL yes goonaa sanaan booda refresh gaafanas dhufee haadha kontaaktiitti bu'u direct maal jedhaa meekdiin kontaaktii dootaa not found kontaaktii. Haadhi osoo hin taane ni'uudha kan inni kennee fi kontaaktii keessaa ni'uudha. So isheetan dabala kanaan booda peejicha gaafa refresh goonu hin argannaa jechuudha. Isa kana argannee jechuudha. Leebilii kontaaktii ni'u jechuudha. Sanaa booda as keessatti wanti hojjennu isa kana duplikeetaa godhuun paste jalqaba taasee foonii inni kun maantaa foonii inni kunis foonii ta'a. Foon inni kun immoo email isaas email data type isaallee email ta'a. Email kanaa booda website name web sites ishee asiitis website godhu kan ta'e immoo groupiidha. Isa fuunee asitti gruupii isaa gruupiin kana faamilii yookaan friend jedhamu jechuudha. Peejicha kana gaafa refresh godhu foormii kana argannudha jechuudha. Foormii bareedaa. Kanaa booda asitti dhufnee fudhatanii foormii kanaa fi faayiliin isaa type submit kanaa booda save kan jettu kennuu fi class btn add saving godhaa data kan gaafa refresh godhu save kan jettu jala godhattee jirti jechuudha. Baay'ee bareeda. Kanaa booda erga foormii kana kenninee fi asitti as csrf action keenyamu URL save contact. Kanaa booda koppiin godhadhaa isheetan gara raawwattiin deemu isa kana duplikeetaa godhuun ishee pastiin godhaa. Store jedhamu store contact jechuudha. Save gara deemnaa store kana bira dhufaa si control bira public location paste deddeebifnee inni kun request request kanaa booda as keessatti immoo waan hojjennu maalinni validation hojjennu request validator validate goota sanaan booda name vaayibnu required resources fayyadamuu dandeenya isa kan email required on email number barbaachisu required gochuun qabnu required email darbuu danda'a. Name foonii qofa dirqama kan ta'u isaanii qofa goona. Isaanii gola sanaa booda status or result jedhu status jedhu sanaa booda contact kan jedhu meetidii ergaa fi kanaa booda bareedanaan ergaa fi daataa jiru sana achi fiduu dandeenya. Amma garuu daataa keessaa ni goone soollee bareedan daataan jirra kan jedhu request user submit gochaa jiru name emailii nan database jira jiru request user gochaa jiru taasise foonii
request on websites request websites on group request group. Now go to user ID. User ID. Coba out user ID. Aku udah dengar ini setting sama tulisan cofna if status true then return redirect to contact. Jadi contact list kamu contact sudah contact list kan menggoda jadi masuk contact list koma with jangan ya kan with success koma successfully semicolon bisa gue nih buat aset yang bicara else jenis ini dan else mereka biar registration tadi itu mau data lagi biar gagal dulu sini cek kalau sini cek aku lanjut tuh joining general cek aku dong grup name seru website email phone refresh aku dong kayaknya aja save kontak aja tuh creating gue dari jeda seru situ kan ada save metadinking gitu sudah post itu apa save kontak yang dulu misalnya orati save gue bagi refresh aku kayaknya teman was agar sudah memperbaiki digiti limit yang gue nih berapa kongkau was agar sudah memperbaiki meja buat mencari segala email website intinya mau grouping branded save dah bagian masih manjada states connection value web users pasrah kira-kira kena mau di kamada data nih ketika bisa aja connection umera baru wanti rakkoo uumamaa fiilabiliin guutamne jedhee ofirraa deebisaara jechuudha. Moodeliin as dhufna kontaaktas kan jettu keessa seennee name, phone, email, website, group baay'ee bareeda. Isaan kan erga guunnee booda amma asitti immoo kontaaktas jennee kontaaktas create name sanaa booda userii kan save godhe status yoo ta'e kana fidi. Erga isaa argatee booda store condition new graph immoo form action URL save contact needed post access sirru itti kan jiru asitti data kee cheekaa goonu user ID has no default value jedha. Maaliif useriin keenya amma nuti
loogiin loogaawutii keenya kontirooliin goonee kanaaf isaa dhufu asitti dhufee rifreeshaa godhu. Loogiin haa jedhu. Caalaa gaafa loogiin goonu isa add asitti dhufee aadaa jedhamee user ID keenyatu rakkoo qaba jechuudha. Asitti yoo ilaalamu email jedhee value user ID does not have default value jedha. Kana jechuun out user isa kana gaafa keessa seenu isa kan import gochuu qabna. Erga import goonee booda out user ID user ID create out user ID fakkeenyaaf ammaaf default haa kennuufi okay user ID isa beeloo gurguree dhiifama guddaa sorry safe gaafa goonu nuuf galmeesseera jechuudha. Kan jedhu daataa jedhu amma gaafa kontaaktitti fuunu kontaaktii listii jala isa kanatti fideeraaf more daataa tokko dabalee galmeessu. Wasagaa kana waan tokko jala tokko family kanaafuu siif haa jedhanii daataa kee nuuf fidee jira jechuudha. Gaafa isa kan edit gochuu barbaannu ishee kanatti buunee edit goosifnaa gaafa daataa keenya barbaannu akka barbaannutti fakkeenyaaf loogaawut goonsisuuf fankishinii loogaawut dabalu user irratti hojjennee irraa user controller irratti loogaawutii haa daballu outlet function log out jechuun asitti dhufnee maal goonaa fankishinii kana kaafnee out jennanii loogaawut kan jettanii itti jirti log out return redirect to log amma namoota isa raawwatii bira dhufnee ishee kana kenninaaf weebii bira dhaqnee looginii kanatti taanee loogaawutii haa dabalu log out versus logout or contact listing with range sheetanaaf loogoutii dabaluun qaba more keessadhanna layout bira dhufnu layout keessa isa garagalii kana bira dhufa loogoutiin jiru jechuudha. Sheetan maaliin godhaa dhihee href URL link kennaaf loogoutii log out classing kennaaf as btn logout gaafa dhufnu daataa keenya kan logoutii overall goonu logoutiin username kan jettutti immoo kanatti maal goonu out inni akkatti out user name gaafa nas dhufu maqaa nama seenii agarsiisaa jechuudha. Loogaawut godheera amma check controlling goone waan ta'eef erga loogaawut goone booda ID argachuu danda'u. Kanaaf loogiin goosisuu qabna jechuudha. Loogiin goona bira caalaa loogiin
Gaafa goonu daataa keenya ni arganna jechuudha. Amma wanti nu hafu maalinni daataa keenya kana maneej goosisuutu nu hafa. Ishee kana yookiin tombuu kontaakti listii kana argatu goosisuu jalqaba duraa jechuudha. Ishee kana biraan dhufaa asitti dhufnee maal goona yookaan loogaan kan jettu jirti nuti asitti URL dhufnee asitti goonu kontaakti listii. Gaafa asitti bu'u kontaakti listii maddeen deebisaa jechuudha. Amma kan itti aanu namni loogiin godhe malee daataa kan access hin godhin kan jedhu secure goonaa jechuudha websaayitii. Fakkeenyaaf log out godhee baakoon godhu user ID error jedhu nu dhufa. Asitti dhufee akkasuma godha. Refresh haa godhu error kan jedhu bernard server error. Isa kan akkamitti to'anni jalqaba duraa gara raawwatee weebii bira dhufna. Weebii bira dhufee asitti paasword godhu raawwat guruupii jechuudha. Guruup isa keessaa immoo maal hojjennaa miidilweerii reetaa godhu. Miidilweeriin keenya kun warra out ta'e qofa as keessa kaawwata. Out uumaa fankishin jennaanii immoo as kaafnee logoona register gochuuf loogiin gochuun qabu log out gochuuf dirqama hanga iddoo kanaa kataa godhuuti iddoo kanaa galchu garuu check userii loogiin odoo hin godhini lama guddi tokko keessa galuu jechuudha warra kanaafuu keenyaaf namni log out gochuuf loogiin gochuu qaba save gochuufis loogiin gochuu qaba contact save user login gochuuf save gochuuf userii nuuf galmeessuuf login gochuu qaba. Maaliif kunis ba'uu qaba. Yeroo galmeessinu check userii alabaa register godhus erga login godhee booda of galmeessuu haala jechuudha. Kontaaktii dabaluuf mormaa editiinis dileetiinis achi keessa galuu jechuudha. Kanaafuu daataa keenya kan dhufnee nama refresh haa godhu. Direct gara log out itti deebisaa jechuudha. Warra login godhe qofatu argata. Fakkeenyaaf caalaa jennaatiif caalaa kana login itti naa godhu argateera. Gaafa log out godhu garuu amma dubataa deebi'u. Refresh gaafa godhu log out goosisaa jechuudha. Error isa balleesseera jechuudha. Bareeda. Hojii keenya maal goonee gruupii tokko gruupii sun immoo warra login godhan qofatu galmaa jennee bakka itti qabannee jechuudha. Kan itti aanee jiru immoo wanti hojjennu maalidha? Editii fi dileetidha. Kanarratti wanti sin gaafadhu please subscribe YouTube channel kan subscribe gochuun na deeggara like share gochuun na deeggaraa sin jedha. Borittaanii kan jiru immoo maal laallaa? Editii fi dileetii akkamitti laalla kan jedhu waliin laallaa jechuudha. Akkamtaa kan jedhu waliin laallee viidicha keenya haawus koonee fuudhee dhaabnaa jechuudha. Tiitooriyaalicha keenya. Kanaaf editii hojjechuuf jalqaba dura asuma iddoo lamatti deebinee ishee kana lamaan jechuudha. Tokko kan haallee edit kuntaa. Kana booda edit kan jettu kennaa fi asittis edit erga isa goonee booda ishee kana immoo update goona update isheen tuni editii fi updatein ID qabu. ID ini kunis update ID qaba. Skillset ID baas gochuu qabna. Meetodiin keenya immoo guutuu qaba jechuudha. Save go. Isa kana dileetiidha. Delete
delete contact. Kanaa booda asitti dhufnee ID password fi ishee kananis destroy kan jettu kenninaa fi delete kenninaa. Kanaa booda daataa kee warra kun asitti jiru finneerraa jechuudha. Edit contact delete eessa dhufna listii bira dhufna user list asitti dhufnee edit kan jettudha. Kenninaa fi edit on /dot contact ID save goona. Kanaa booda gaafa daataa kan click godhu isheen maal jedha edit kan jettu controllerii keessan jirtudha. Mootas dhufnee user controllerii osoo hin taane ishee bira dhufnee public function edit booda editin tun ID qabdi. ID return view on parts dot edit yeroo bittinnu contact is equal to contact find by ID daataa argachuu ariidhaan paaswoona akkuma kompaaktii jennee paaswachuu dandeenya. Compact save gaafa peejii kana refresh godhu maal jedhaa kontaaktii keessa immoo editiin hin jirudha. Asitti dhufnee new file php file contact delete php jennee adii akkuma jirutti kenninaa fi copy paste save. Kanaa booda fix goonee jira jechuudha. Ishee tana ibsarratti maal goonu edititti jijjiirraa edit contacts. Kanaa booda isheen tun update forward slash contact ID save value contact name save page keenya check haa godhu. Kanaa booda isa kan copy haa godhu. Isaa fi kana si'a hundumaafuu paste godheen copy website email phone name keenyi hojii keenya refresh haa godhu. Amma direct arganneerraa jechuudha daataa database irraa deebisnee. Kanaa booda override gochuu qabna method put jennee override goona. Sanaan booda ishee ta'u update kan jijjiiraa contact update ishee tana immoo garam deemnee create goona. Controllerii biratti isee adii tan akkuma jirtutti story copy haa godhadhu. Iddoo dhuma ishee copy godha. Godha ishee story jettu kan update jira. Sanaa booda boma ID'n keenya haadhu. Kanaa booda isaan kana keessaa naamsa moo risillee dhaamsurraa akkas godhu. Contact is equal to 5. Contact find ID semicolon
erga goonee booda daataa keenya kana maal goonu contact name is equal to request name Roma mootii isaan kan akkuma jiranitti hangasii haadhaantu irra booda contact email semicolon gochuun qaba asitti. Request email godheen keenya email foonidha. On website group save goone or status yaa kenniti status biltuun contact update if status contact listed up successfully added your contact save now data ki update goosifne eebnaa jechuudha. Amma tamaam kan invest tamaam update jira. Now save change was not allowed method not allowed. እሺ gara asitti dhufne neetidii publiidha poostidha poostii kana override goosifne irraa weebii keessaa wanta jira ta'a update kan jettu put id controller update okay so እሺ edit id update contact id method put CRS automated put booda okay dogoggorri jira isa kana ta'uu qaba kan duraasu edit isa update maal jedha undefined updates where is update contact keessa okay dogoggora qubetti update save update back update successfully update godheeraa jechuudha. Editii fakkeenyaaf caalaa jennee update kun caalaa daadhiitti update nu godhee jira jechuudha. Dileetii daballee fankishinii dileetii akkamitti hojjetu sumaan controller irratti fi dursa shii asaa dhufuuti bakka kanatti more formitaa jechuudha dileetii for action URL delete on /contact id second sanaan booda meetodiin keenya maal meetod postidha erga isa galchinee booda asitti immoo CSF as meetodii keenya immoo override goonee deetii erguu qabnu bakka type submit ni ta'e delete isa kanaaf classii delete save godhuun refresh goon direct akkas wal jala bubbuuse isa kan organis xiqqeessin oles guddee waan wal fakkaataadha waan ta'eef maal goona ishiitan mala tokkoon mul'ata class
D inline kan jedhamtu jirti. Inline block kan jedhamtu jirti. Gaafa isatti kun akka duraatti nu deebisaa jechuudha D inline kan jettu. Sanaa booda isheen kun contact delete contact kan jettu kun isa eessa jirti? Weebii keessa jirti ishee tana jechuudha. Delete contact destroy kan jettu immoo control contact keessa seennee create goona. Public location destroy ID dhaan dhufti or keessatti ID kennina. ID small booda dursa status isaa jennee equal to contact is equal to file contact find ID dhaan barbaanne samples comments D ishee tana status kennuu dandeenya. If status jechuu qabna malee yeroo falsiidha waan ta'eef ishee tana koppeen bakka jirtutti evident pasting godha. Contact listed successfully deleted. Gooni data keenya immoo fakkeenyaaf delete gochuu yeroo itti godhu direct delete mana godha. Warning akka nu gaafatu gochisiisu qoonni on click javascript itti dabala return confirm are you sure when delete yes or delete godha yookaan inni isaa jechuudha. Are you sure wanted to delete? Yes. Successfully delete godheera. Ammaaf waa tokko qofa. Asirratti task list dabaluudha. Session message editing hojjenneerra. Aadis hojjenneerra. Maal gochuu hojjenneerra. Edit hojjenne, delete hojjenne. Kanaafuu session message display gochuu fi source code kan akkamitti share waliif goona kan jedhu waliin laallaa. Marsaa itti viidiyoo itti aanu walitti deebi'utti nagaan xuraawuraa bulaa deebanaa. Gaaffii yoo qabaattan koomentii irratti naaf barreessuun dagatinaa. Akkasuma immoo viidiyoo description kanarra kan jiruun source code isaa hanga tokko argachuu dandeessu. Full source code isaa immoo marsaa lammaffaa irratti waliif share goonaa. Hanga sitti nagaan xuraawuraa bulaa deebanaan isiniin jedhaa. Bye bye.